Kaafirri gartee maqaa sabaatiin nama muslimaa irratti gartee siidaa godhu waan kana dhaabuu qaba. Dhaabuu qaba waan kana. Dhaabuu qabu warri gartee siidaa sheekota gartee warra akka Sheek Bakrii Saphalootii fi Shamarashaatii fi maalii fi kanarratti gartee siidaa godhan wahaadaa munkarun aziim munkara guddaa yajibu an yatruku haadaa waan kana dhiisuu qaban diiguu qabanillee diiguu qaban. Shekotii irratti gartee siidaa godhuun aadaa musiiba. Dhaloota ganaa meeqa booda dhufu gartee akka isaan gabbaraman godhu. Qul aghayra Allaahi saboo rabbi asi taamuruunnii a'budu ayyuha aljaahiluun. Tanaaf qul aghayra Allaahi attakhidhu waliyyan. Qul jayin yaa ergamaa kiyya. Qul jayin aghayra Allaahi isa rabbii kiyya dhiiseetin rabbii kiyyaa asitti attakhidhu godhadhaa waliyyan waliyyii kanaa tumsu ka waa cufa naa godhu ka gartee gina garree gizee gartee jimaa qame'ee maal godhee hadiraa kana cafaqe oo oo sheekni mooyyee hojii sin abar sin arraabin sheeka taa'ee gartee jimaa tuulee gartee maallaa tana faca guutee Mooyyee tana keessa dha'u mooyyee keessa nama arraabaa wani nama arraabaa takka hin jirtu. Sigalee isin awoo gartee sheekota maarree jettanii warra oofaa kana maarree gootanii isin abaaramuuf taa'isanii sigalee isin waabiin akkana ta'uu teessanii faaxiri samaawaati wal ardi faaxir rabbi subhaana wa taalaa samii fi dachii uume dhiisee وهو رب يطعم ولا يطعم وهو الرازق لخلقه قغرتي أوما إسا صورو من غير احتياج إليهم خيسان التناجمني أكما ربي سبحانه وتعالى قرآن خيسا وانجي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جي أني جني في إنسي ونين أومي فكنا قبرانيف ما أريد منهم min rizqin an rizqii isaan irraa hin barbaadu wamaa uriidu an yuxiimuuni akkana nyaachisan hin barbaadu nyaatatti hin haajamu wahuwa yuxiimu walaa yuxaam rabbi subhaana wa ta'aalaa nama nyaachisu kan nyaanne qul huwa allahu ahad allahu samad assamadu alladhii laa ya'kul kan nyaanne kan dhuyne jechuudha idan makhluuqni sigalee Nabiyullah Isa alayhi ala nabiyina salatu wassalam ya'kul wa yashrab. Egzaabeer nabbar gartee ilma namaa ta'ee gabbu'ee jedhan isaan illee shaklii akkas godhanii bara. Rabbuma gartee ilma namaa ta'ee gabbu'e jedhan Yesuus. Sigalee maa fi lahum daliil ragaan tokko hin jiru wa haadaa lucbun tapha gartee wanni akkasiin jirtu. Idan inna Allah huwa arrazzaaqu zul quwwati almatiin. Wa huwa yuximu walaa yuxam. Maleekaan hin nyaattu hin dhuydu. Wa huwa rabbiin yuximu nama nyaachisa. Riskii si cabsa, si soora, walaa yuxam hin nyaatu, hin dhugu. Sigalee? Hakada. Eegasii waan jedhu duuba rabbii subhaanahu wa ta'ala. Qul waan jettuun innii umirtu aniin ajajame jiin an akuuna awwala man aslama. Ee qul waan jettuun yaa ergamaa kiyya lihaa'ulaa ilmushrikiin inni ani umirtu niin ajajame jiin an akuuna ta'uttiin ajajame jiin awwala man aslama dura nama gartee islaamawee qul innii umirtu anniin ajajame jiin an akuuna ta'utti awwala man aslama awwala man aslama min haadhihi l-umma ummata kanarraa ummatu muhammadin irraa nama gartee dura rabbitti amanee ana jiin malee rasuula dura gartee anbiyaa hedduu gartee muslima nabiyullah aadam muslima nabiyullah nuuh nabiyullah huud wa nabiyullah saalih wa nabiyullah shucayb wa nabiyullah luut wa nabiyullah daawuud wa nabiyullah ibraahim wa nabiyullah Muusa wa nabiyullah Iisa kulliin isaanii akka isaan muslima ta'an aayanni gartee quraana keessa bashbash. Idan kullu mawluudin yuuladu ala alfitra ay fitrat alislaam. Tanaaf Qul waan jettuun inni umirtu anni na ejame an akuuna ta'utti na ejame awwala man aslama min haadhihi ummaa ummatu Muhammad irraa nama dura islaame rabbiin gartee ajaja rabbii fudhate. Walaa takuunanna ati hin ta'in min almushrikiina mushrika irraa hin ta'in ati. Mushrika warra gartee a'oo fi maalii fi footoo fi maalii kana gartee dhagaa fi muka gabbaru hin ta'in. Walaa takuunanna hin ta'in min almushrikiin mushrika irraa hin ta'in ati. Abadan. Qul waan jettuun inni akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim. Qul jiin yaa ergamaa kiyya. Qul jiin inni akhaafu anii kunniin sodaadha jiin. In casaytu rabbii ani rabbii kiyyatti yoon jalladhe, ajaja rabbii kiyyaa yoon dhiise, laal, cadaaba yawmin cadiim, azaaba jabaasan. Qul waan jettuun inni ani akhaafu niin sodaadha jiin in casaytu rabbii ani rabbii kiyya jallannaan, ajaja rabbii kiyyaa dinnaan, cadaaba yawmin cadiim, azaaba guyyaa gartee qiyaamaa jabaa sanii sodaadha jiin. Tiimi gandatti gandatti himi anti yaafuu yoon jalladhe rabbiin nan dhiisu jiin. Hay saboo ka rasuulli nu al islaamii kana jedhu kan boo dubbiin jabdu haa jaani. Man yusraf anhu yawmaizin faqad rahimahu. Nama rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa san man yusraf anhu ay man yusraf, nama rabbiin gartee irraa meeyse, irraa deebise, anhu isarraa, yani al-azaaba, azaaba gartee gaafa qiyaamaa, yawmaizin, yawma alqiyaama, faqad rahimahu, faqad rahima allahu وذلك الفوز المبين. San gartee milkii guddoo tana jechuun maal jechuu? Suratu Aala Imraan irratti maal jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala? فمن زحزح عن النار فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. نكسونا ومن زحزح عن النار, نما ربين ibiddarraa fageeyse, وأدخل الجنة, ibiddarraa isa fageeyse jannata isa naqe, فقد فاز, dhugaan milkaawe. Tanaaf ومن يصرف, nama rabbiin gartee irraa meeyse, aboo azaaba irraa gartee si baasee, يصرف عنه العذاب يومئذ يوم القيامة فقد رحمه, ربي رحمته قديف, فقد رحم الله, ربي سبحانه وتعالى رحمته قديف. وذلك سنكست ربين ibiddarraa si baasee, ibidda jalaa si baasee, ibidda jalaa si baasee, si baasuun san jannata si naquun, وذلك الفوز المبين, san gartee milkii ifa baate. Eegasii waan jau rabbii subhaanahu wa ta'ala: وإن يمسسك الله بضر, yaa ergamaa kiyya, yoo rabbiin gartee hamtuu siin fedhe, فلا كاشف له إلا هو, isa malee namni sirraa deebisu hin jiru. Yoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmaan si jala dhuma je'ee katabe, siifi ilmaan keetiis adagaa makiinaatiin bikka takkaa dhumtanii yoo katabe, hanga feete sikuuritiin, hanga feete onni jettus, namni gartee irraa si eeguu danda'u hin jiru, irraa si deebisuu danda'u hin jiru. Za'a akkanaa, daqiiqaa akkanaa abaluu ni ajjeefnaa osoo dabarse rabbi. Aalamni dilli kun gartee yoo wali qabame umaas balaa san sirraa deebisuu hin danda'u. لو اجتمع الإنس والجن, jinnii fi insi cufti wali qabamanii security fedhe hanga fedhan sii cimsaniis, eeyduu hanga fedhan sii godhaniis, ni kuttaan dhufnaan kuttee ati abbaa. وإن يمسسك الله, yoo rabbi si tuquu fedhe, بضر, hamtuudhaan, فلا كاشف له, namni sirraa deebisu hin jiru, إلا هو, isa malee. هذا من أكبر toohida jabaadha. Qabadhu, qadara qadara ajaa'ibaati qabadhu. وإن يمسسك بخير, yoo rabbiin gaarii siin fedhe, toltuu siin fedhe, kheyrii ajaa'ibaa, riskii si cabsuu, aangoo sii kannu, فهو على كل شيء قدير, rabbiin waa cufara danda'a. Aangoo yoo siin fedhe ka aangoo irra si kaa'u si. Yoo aangoo irraa si darbuu fedhe abbaan fedhe abbaan fedhe kursii si jala qabee waraana hanga fedhan gannaqaniis irraa si deebisuu hin danda'an abbaa akkasi beek. Kutti jennaan kutte abbaa kiyyaati hin jirtu dubbiin. Sigalee wayyamsaska bikhayrin yoo gartee rabbiin kheyriidhaan si fedhe rizqii yoo si fedhe angoo yoo si fedhe gaarii yoo si fedhe fayyaa yoo si fedhe sigalee ilmaan hangana dhaltaa je'ee gartee siin fedhe Wauma feete cufa gartee waan fedhe cufa rabbiin waan kheyrii rabbiin siin fedhe namni gartee irraa si deebisuu danda'u hin jiru irraa si dhorkuu danda'u hin jiru fahuwa rabbiin alaa kulli shay'in qadiir waan cufa irra danda'a wayyamsaska allaahu bidurriniin tun waan ajaa'ibaa qabdi beek maana addaa maana addaati annahu maalikun ka gartee waa faayidaa sii ta'u ka gartee rakkoo sirra fidu isa malee numa hin jirre tan akkasi beeki tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee maa yaftahi illaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha akkana siin jaa dhaggeeffadhu maa yaftahi illaahu waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala risqii rabbiin sii banuu fedhe sii banuu fedhe maa yaftahi illaahu waan rabbiin banu linnaasi ilma namaatiin min rahmatin rahmata riskii jechu falaa mumsika lahaa namni sirraa qabuu danda'u hin jiru riskii si yaa'uu feete angoo si yaa'uu feete namni irraa si dhorku hin jiru abbaa gowwaan ta'in hawaasni kana maarreedha hawaasni gartee nurra laalaa maali hawaasni sirra laalu hin jiru dhugaa dubbadhu ati haqaan bulchi dhugaa dubbadhu dhugaa irra deemi Amaas hawaasni maal nuun jaa ofirraa dhiisi rabbiin kiyya maal naan jaa jii rabbiin subhaana wa ta'ala maal naan jaa jii angoo tiyya akkamii maaree hin jiin eegi amaanaa wamaa yumsiku sigalee wamaa yumsiku waan rabbiin subhaana wa ta'ala sirraa qabe wamaa yumsik falaa mursila lahu min baadi waan rabbiin sirraa qabe yoo namni sii gallakkisuu danda'u hin jiru sii galee maallaqa kee ka gartee akka inni hin sossoone godhu gartee Ameerikaan sirraa qabde Afrikaan humna tamiin firraa gartee maallaqa kiyya naa deebisaa itti sii galee maallaqa gartee Ameerikaan qad gootee sossoo'u jettee qabde baankitti Afrikaa tamtu ciik je'ee cirik je'ee gartee chiikaasa. Si galee raashuummaan abbaa humnaa tunu gad lakkiftan moo gadi lakkiftan jetteeti humna siitiin yookaan loltee waan biraa balleessiti. Ati maal balleessuu dandeessa abbaa? Egaa humna tam qabdaa maal jette? Akkas jechuun maalayyaa khaaliqa gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala wal qaahiru fawqa ibaadihi. Huwa al-qaahiru fawqa ibaadihi wa huwa al-qaahiru rabbii subhaanahu wa ta'ala caccabsu waa cufa. Khada'at lahu الرقاب وهو القاهر ربي سبحانه وتعالى واجوف داخ فوق عباده قبروت ساتي أولتي أولتي سيقولي akkasi abbaa maala si waswaasa gartee wanni attaa miti idan وهو ربين القاهر فوق عباده سيف قرتي القاهرون تن دوب ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء تناف ربي الدنيا تنرتي waan fedhu dalagu ilmi namaa waan takka gartee wanni inni harkaa qabu hin jiru rabbii kee tokkicha qabadhu وهو سبحانه وتعالى القاهر فوق عباده أي الغالب انجفتا لعباده قبروتا سا انجفتو caccabsee daaraa godhee akkana shiftaa gamanaan bee maarree maarreedha awwa mootummaa garagalchanii baallee hin jiru san makluuqa bira barbaade walqaahiru fawqa ibaadihi walgaalib jechu caccabsee injifatu fawqa ibaadihi Istiilaa bilqahri janiin fawqa ibaadihi. Warri garii maal jedhan? Injifachuudhaan gartee gabrootaa olitti, fawqa ibaadihi, gabroota isaatii olitti ol ta'e. Si galee? Gabroota isaatii olitti ol ta'e. Kanaafuu wahuwa rabbiin alhakiimu alkhabiir. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ogeessa, alhakiim fi amrihi wa tadabburihi, waa gara galchuu irratti hakiim, ogeessa. Alkhabiir caalimun bi'amaali bi'amaalihim, dalagaa isaanii cufa gartee khabiir, quba qabu jechuudha. Khabiir jennaan ati keessa keetii fi gubbaa kee beeku akkas jechuudha. Akkasii insha Allah. Baarakallahu fiikum, jazaakumullah khayr jazaa. Kanaafuu waan takka gartee ati yeroo hedduu taate insha Allah. Baarakallahu fiikum, jazaakumullah khayr jazaa. Walit deebina, rabbi jee boru walit deebina. Nagayatti gama kiyyaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.